akuma tooraan godhe in raawwate ijoolleen Israa'elis hin dhaalanii keessa jiraatanii keessa galanii waan dhaalle Waaqayyo waan harka keenya keessa buuse nu gala maal si kenne Waaqayyo waggaa kana keessa maal galateeffattaa qabdii galataa baattee kan dhufte fayyaa kee lakkaayi saba Waaqayyo fayyaa Waaqayyo si kenne lakkaayi qaama guutuu Waaqayyo si kenne si eege lakkaayi akka tasaa lafa kanarraa toon dhabamiin mana Waaqayyo keessa deddeebi'aa kan jirtu Waaqayyo gaarii kan si godhu mana bal'aa warri barbaadan bara kana keessa mana bal'aatti kan baatan Ameekatu aarsaa galataa Waaqayyootiif galgala kana baannee kan dhufne beeka Waaqayyo nu gargaaru ameen sabni Waaqayyoon galateeffatu eebbifamaa sabni Waaqayyoof ililchu mo'ichatu godhoosaa keessa jira sabni Waaqayyoof waan Waaqayyo godheefi hubatee gajje'ee ulfina guddaa Waaqayyoof kennee Waaqayyoon galateeffatu godhoosaa keessa eebba jira mana isaa keessa fayyina jira dhaloota isaa irratti eebbatu dhangala'a mana isaa keessa gombisaan isaa guutuudha qadamu koonsaan eebbifama ijoolleen isaan eebbifamu ijoollee isaanii eebbifamu warri Waaqayyoon galateeffatan qabeenyaan hin eebbifamu nagaadhaan hin eebbifamu fayyaadhaan hin eebbifamu nagaadhaan hin eebbifamu warri Waaqayyoof aarsaa galataa fidan faarsaa dhibbaa lakkoofsa 1:5 kan jiru mee macaafa keessan baafadhaa Waaqayyoon galateeffanna galgala kana boloto lakkaa'an dhuunfaa keessanii Waaqayyo waan isinii godhe gola keessanitti lakkaa'a Waaqayyotti dubbadhaa amma yeroo kana waan Waaqayyo godhe lakkaa'a akka namoota argatanii akka namoota Waaqayyo eebbise akka namoota Waaqayyo waan namarraa eege sadarkaa jireenya kee sadarkaa hojii kee sadarkaa barumsa kee eegee Waaqayyo si eebbise dokanaan si ga'e duwwaa kee guute qaawwaa kee duuche eebuu si baase wayyaa ulfinaa si tuffise jireenya kabajaaf ulfinaa si kenne saba Waaqayyo kan akka saba Waaqayyo ulfaate lafa kana irratti hin jiru nan dubbisa lafti hundinuu Waaqayyoof ililchi Waaqayyo gammachuudhaan hojjedhaa fuula isaa durattis ililleedhaan galaa inni Waaqayyo Waaqa keenya akka ta'e beekaa Israa'el bara kana anaaf isin yaa Israa'el beeki Waaqayyo Waaqa kee akka ta'e akka si eebbisaa jiru Waaqayyo Waaqa kee akka ta'e akka si golgu isa gararraas homtuu akka hin jirre kana bara isa gararraas humni tokko hin jiru inni si eegu hin rafu hin mugu isa beeki inni gola kee qaawwaa kee eebbise Waaqayyo guddaadha isa beekis akkasumatti hin taa'in akkasumatti waan arganne liqimsinee hin deemnu beeki isa sii kenne Waaqayyo haleluuyaa isa beekuun eebbadha isatu nu uume nus miti nus saba isaatii fi hoolota bobaasaa jalatti inni eegu Israa'el Waaqayyo humna diinota kee hundumarra caala kan si mormu hundumaa hin caala kan si jibbu hundumaa hin caala kan si goomatu hundumaa hin caala bobaasaa jalatti eegamta Israa'el Waaqayyoon galateeffadhu abboomamuudhaan keelloota isaatti gara iddoo aarsaa isaattis galataan galaa isa galateeffadhaa maqaa isaas eebbisaa Waaqayyo karaa luba muleessina waan guddaa nutti dubbate
karaa faarfannaa waan baay'ee nutti dubbata. Warri guungumtan jirtuu atoo qabdanii. Warri guungumtan jirtuu Waaqayyo si deebisee galateeffachuu dadhabdanii mana keessan keessa too jiru, harka keessan irra too jiru, qaamni kee too beeku, sammuun kee too hubatu, hanguungumtu jirtaa akka nama homaa hin qabne kan taatu. Waaqayyo kanatti dubbate galgala. Magaruu galataan gala. Ijoollee sii kennee ijoollee kee guddisee mana barumsaa galanii sammuu isaanii eegee, laphee isaanii hafuura isaanii eegee, xinnaa guddaa eegee, Waaqayyo akka kanatti akkasitti gabiidhaan isa galateeffachuudhaaf Waaqayyo inni guddaadha gara kellaa isaatti ulfinaan gali, beekuudhaan gali, kabajuudhaan gali, ililleedhaan gali, achi fayyinatu burqaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Achi keessaa hundee jireenya namaa kan eebbisu eebba bara baraatu burqaa. Kellaa Waaqayyootti gaafa ol galtu achi ulfina jira. Kellaa Waaqayyootti gaafa galtu fayyina jira achi keessa, hubannaa jira achi keessa. Naannoo kee ilaaltee Waaqayyo guddaa akka ta'e hubatta gaafa kellaa Waaqayyootti ol galtu. Achi ulfina jira, surraa jira, surraa Waaqayyoo. Zakkaariyaas keessatti akka jedhe Waaqayyo hafuura eebbaa fi hafuura kadhannaa saba kootti nan dhangalaase Waaqayyo. Gaafa kellaa isaatti ol galtu, gara iddoo teessoo Waaqayyootti gaafa ol galtu, achi Waaqayyo waan sitti dhangalaasu jira obboleessa koo. Waan lakkoofteen finne jira, eebba jira, galata jira, ilillee jira, iddoo bal'aatti ba'uun jira, boojuu argachuutti ba'uutti jirta. Kabaja jira mana Waaqayyo keessa salphinni hin jiru. Abboomami dubbii Waaqayyo gad jedhe saba Waaqayyo Waaqa ulfina kee ta'e kanaaf, Waaqa si eebbise kanaaf. Abboomamuudhaan kelloota isaatti galaa, gara iddoo aarsaa isaatti galataan galaa, isa galateeffadhaa, maqaa isaas eebbisaa. Guyyaa galata kana seennu ga'e waaqnana. Kananna keessa deddeebi'aa oolan. Burqaan hin jedhee kan eegee dadhabu. Booddee isheenaa jedhe. Sagaleen koo kun ishiin jettu akka ta'e. Guyyaa galata kana seennu ga'e waaqnana. Kanatti gammada Waaqayyo. Aarsaa galata Waaqayyo gaafa. Waan Waaqayyo sii godhe lakkaa'i. Israa'el lakkaa'i Waaqayyo waan sii godhe. Waaqayyo macaafa qulqulluu keessatti sanyii biyya Misrii Israa'elin baase irra deddeebi'ee dubbatu macaafa qulqulluu keessa jiru gargaara. Yaadadhu isa harka jabaa keessaa si baase Misrii. Yaadadhu Waaqayyo isa harka Fara'oon keessaa butee si baase. Yaadadhu Israa'el kanarraan fannaan du'e. Lafa namni keessa deemuu hin dandeenye lafa onaa sana keessa iddoo bishaan hin jirre bishaan sii baase, iddoo nyaanni hin jirre nyaata Waaqarraa mannaa sii roobseef hannamni hin nyaanne ergamoonni kan nyaatan lafa kanarratti si nyaachise. Hadha mannaa nyaachaa jirta Israa'el. Eebba Waaqayyo nyaachaa jirta Israa'el. Mannaadhaan nyaachaa jirtu kun eebba. Sireen irra ciiftu kennaa Waaqayyootiif. Makiinaan konkolaachiftuu kennaa Waaqayyootiif. Manni guddaan keessa gurraatu ijoollee kee wajjin kennaa Waaqayyooti. Israa'el makiinaa hawwinaan biyya namni qabatee gaafa qayyaroo shannanii deemu ishee nama biyyaa asitti zeeroo iddoo kanatti gaafa laatu makiinaan qabatee deeman. Haata siinsi ga'e eenyuun caalteeti? Eenyuun taateetan? Abbaa kee haadha keetu baala baata. Ijoollee dajjaa maashaati immoo ijoollee giraa maashaati. Kan ijoollee nama qotee bulaadha. Sinii galaa Israa'el. Gungumuu isaati. Waaqayyo karaa obboleessa koo dubbateedha. Adaraa lakkaa. Waaqayyo waan sinii godhe lakkaa. Mana gungumtuu keessa
Maajetti adadaa koto. Gombisaa gungumtuu keessa seexanatu hammaarra taa'e. Jireenya galateeffatu immoo ergamaa Waaqayyootu qalbii koo isaaniitti naqaa jedhe. Ijoollee ta'e hin dhageekan. Hin beektu wangeelli. Hin beektu. Wangeelli dhufne yogguu sana biyya keenya. Garuu ishee wangeelli hin lallabde. Maal ta'uu barbaaddaa Israa'el kan caalaa? Paasteraa fi luluu waan jedhe dhageessaniittu funyaan biyya lafaa biroo geessaniittu as keessa ishee asii gad jirtu eessa dhaquu barbaaddu kana booddee iyyuu gungunmiin koo nan geenye iddoon dhaqu jira jechuudha. Mana bal'aa barbaaddaa Ameerikaa kan caalu jiramu makiinaa gaarii barbaaddaa diilanii meeqatu taa'ee si eeggata nugusa mati diilanii bira gaafadhattu akka nugusaatti Giriisa bishaan guddamu dhagaasa guddamu waan hundi oil changing makiinaa koo geessu dhaqee tadhamu please anything you need please yaa Waaqayyo galata keenya Mr. Lensi kan jedhamu na barbaada kanaan dura taasise dhaqee na barbaada nama Waaqayyo beekuu danda'u ministirii adda addaatiif miliyoonii meeqa kenna waggaatti nan barbaada. Ol galii gara teessoo ayyaana isaatti ol galii galataan ol galii mana barumsaa keessa kan jirtu ol galii digirii kee fudhachuudhaaf maastersii kee fudhachuudhaaf ol galii. Timboo sitti rarra'u ashishii sitti rarra'u kana sirraa ciree dhaloota biyya kanaa gadi fuudhee qileetti darbatee akka nama owwaara keessa deemu achi deemu hoomlesii maal godhee nama sammuu qabu jaartii ishee yeroo tokko dhufteetu mucaa isheetu maastersii digirii qaba hojii guddaa qaba ashishii kanatti dhaqee seexanni fuudhee lafaan dhabe hoomlesiidha. Maastersii qabam adiidha. Dubbichi waa'ee kalarii miti. Dubbichi waa'ee qomoos miti. Dubbichi waa'ee Yesuusi. Galanni isaaf haa ta'u. Timboo sirraa lafaan dha'e. Dhugaatii sirraa lafaan dha'e. Hin xirooftu ati urgoofta. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Nan urgaan. Nan urgaa. Isa nu urgeessu kun urgeesse. Gooftaa kootu. Galanni isaaf haa ta'u. Kan hundumaa cilee narraa gate. Timboo narraa gate. Ol galii. Galataan ol galii. Noo kana sii godhi. Alaabaa kana caalaa namni si hawwaa. Israa'el si hawwaam namni. Si hawwaa. Nuu gala. Namni si hawwaa. Nuu galle fakkaata mayyuu. Ay gaashee si hin galle moo maa jedhee akiliilu. Mayyuu nuu galle. Ol galaa. Galateessoo isaatti ol galaa. Galateeffachuudhaan ol galaa. Ililleedhaan ol galaa. Waaqayyo waan sii godhe lakkaa'uudhaan ol gali. Kanaatichi si harkaa nyaata qiinqanii, si harkaa nyaata daana'uun of eeggadhu. Aarsaa galataatiin ol gali. Akkaawuntiin kennee gama. Liqii dhattanii beektu mana nama. Beektu baay'ee waldaa kana keessa kan jirtanii kireeditii adda addaa fudhattanii kan rakkattanii jalatti dhiphachaa jirtan. Injii ishee xinnoo argannu kanaan Waaqayyo nu eebbisee jiraachaa jira miti. Ameen. Singaa miti joo. Nagaa miti. Ani kireeditiin qabu. Makiinaa ishee hin fudde malee. Sanyii mucaa kootu fuudha. Makiinaa kireeditiin qabu. Mucaa koo kaffala. Bashannaneen keessa taa'ee tadhii iddoo hojii oon dhaquu eessa oon dhaquu oofee deema baalabbata fakkaatee tashuun. Akkanaan jedhe Waaqayyo. Wangeelaa ifi xuruutu mana koo bulee makiinaa ishee xinnoo sanaan. Toyota Camrydhaan atoo deemnu mee qoyi kadhannaa jedheen gaafa manaa ba'u makiinaa koo keessatti atoo kadhatiin hin ba'u.
Yesuus jedheen Yesuus koo waamee mootii koo satti kenneen baay'ee kadhannaan jedheen kadhannaaf gadi jennee finnee gaafa ol jedhu lubaa waan argeena jedhe maal agartee jennaan makiinaa kanarra ka'u makiina bareedduu waggaa haaraa dhufu kana keessatti eedhanan fidaa lafatiin beeknee lafatiin yaannee nan sii fidanaan jedha Waaqayyoo no more makiinaa ishee akkasiitiin hin deemtuudhaan jedhe akka jedheen bukkeetaa alaaleetanii galanni Waaqayyoof haa ta'u inni dubbate kanan godha ani garuu horii isaan qabuun jedheen horii qabda siin jedhe miti achuma teenyee walitti kan horii qabda siin jedhe miti iddoo ati yaanneen siin fidaa siin jedhe Waaqayyoo ishoon jedheen akkuma dheedhee makiinaa kana raasee fideetu tashoobee keessa taa'ee fiqiruu dheengadhe dhufe taa'ee keessa haa jedheen Filos Waaqayyo sitti agarsiise kunooti taa'ee keessa galateeffatu Waaqayyoon lissaanii keessaa fuudhee Israa'el fakkeenyaan dubbadhaam of jajuuf hin dubbadha miti maaliin of jaja maaliin qabaayyuun of jaja qabayee of hin jaja isa du'aa ka'e Yesuus Kiristoos Haleluuyaa isa duwwaa koo guutetu Yesuustu na wajjiniin jira isa naaf gaarii yaadetu Yesuustu na wajjiniin jira kellaa isaatti ol galii galataan ol galii waggaan 2018 eebba ta'a mana haaraatti galtaa iddoo bal'aatti baataa Waaqayyo si dhaashisa galateeffadhu Waaqayyoon galateeffadhu to baay'ee ittiin dadhabiin manatti adeemaa jiru kanatti isin galta morgeejii isaa meeqan kafalattee humaan yaaddee yaaddoon ani yaaddoon na keessan jiru Waaqayyoon galannaa godhu Bishopii tu enggak demen celaalu lagi, atami kesi ke atami aja. 100% I'm confident. This building is for our church. In the coming 2080, and you will be here to dedicate it. It is for us. Garan dua kayu fatu. Apa yang dia facul sini tu bukan dia. Ugar. Amin. Wari amanan. Yordano sinjani. Iyani kolin digame. Biya kapusan akalani. Israel. Amanta. Ingat tidak. Jalan dua kayu fatu. Wa kayu tu kana bola. Isanu tu dubbate tu kana bola. Ilille da fundura sagali gan gungumi. Biya tenis. Gati yaaddo inni waa'ee keef yaaddee raasaa jira nama tokko tokkodhaan jedhe bara Daawitii karaa baalli tochootu sana achiin dhaqee achiin diina kee rukutta jedhee meerree baalli tochoo'u yoon jiruu naan jedhe tokkotu yaaddee baalas dhiisii maalis dhiisii hin tochoo aduwwaa miti raasaa jiraan jedheen galanni Waaqayyoof haa ta'u rasa di organ garoti dindela organ ati garata organ iya daina in wari tanna kama tanjutula tori ni patina la faka organa gara kella wa kayo to gara e ban organa kabajan organa wa kayo fitir tok wa kayo arjado shanira arjumman sas Bara-baraan yoo si gahee dhoomna ta'a Waaqayyo si gahee harkisaa dadhabaa Israa'el galaana diimaa ce'anii Iyyaarikoo gahee Waaqayyo dadhabaa naanna'iitti duwwaa iyyi naanna'ii hin diigamu Iyyaarikoon jigeera Iyyaarikoon jigeera Maaliif? Iyyaarikoon si dhiphisu si yaaddeessu jigeera. Israa'el jigeera. Waaqayyo amana. Amantii qabaadhaa Waaqayyo. Waaqayyo jigseera tulluu hammina. Waaqayyo jigseera tulluu waaqii. Waaqayyo jigseera tulluu gungummii.
waaqayyo gasheera kabaja waaqayyoof kennu sammuu keetti raashinaali yaadee rakkati inni sagararraa waaqayyo arjaadha arjummaansaas barabaraanii dhugaansaas ilma hamma ilmaatti hin adeema. Haleluuyaa. Warri kana maalan hin jiru. Inceena malee gama sanatti jedhe bulee qabtu. Inceena. Dhimma galate. Ameen. Jaarsi maal ta'e kanan yoo maal taane hojii jechaa olee garii dadhabeera. Jaarsi lachi madan oolli irraan hojii irraan oolli. Jaartitu achee jettutu maa inni sagaleeni galgala kana qabdanii jettee nagaafatti. Yoo sanbata duraa ta'e sanbata borii lallabdaayyuu sagaleen samaa inni itti baafattee dubbifatti. Kanan kenneefi. Ameen. Naa ta'ee irratti isheen waaqayyo galannaa ta'u. Hankeenya kun fudhaa olgalaa galataa eebbaan olgalaa waaqayyo mo'eera arjaadha hin kennaa iddootti hin geenye hin ga'a anatti tolchoosuu hin dandeenye hin tolchoosa boolatti galuu hin dandeenye hin raasaa fideetutti naqee qaawwaa kee duucheetu ceetaa waaqayyo mo'eera haleluuyaa hin taranna mo'eera waaqayyo